saffisni biyya keenya tarree addunyaa qabatte. Itoophiyaan koo teknooloojiin ijaarama, hundee saayinsii jabaa dhaabbachaa. Itoophiyaan nayyaa inistituut bu'uura keeniyaa, giddu galaale beekumsaa abdii egeree keeniyaa. Ayyaaniin dhufeera beekumsa dabalu, Itoophiyaa koo dhangee qaroominaan ijaaru. Fayyadamni kee hara haa ta'u, artificial intelligence humna kee haa ta'u. Kaka'umsaan hundinaaniyaa fayyadamnu. Malaa ejentii dhufeera dhiibii hundaaf kubsaa, harka kee irraa jira tajaajila naamusaa. Itiyoophiyaan ayyaa inistituut kan nuuf laate, hojii koonyaa hundaaf salphisee furmaata laate. Gaafaduu malaa ajen malaa siif himee, dhimma kee hundaaf falawaan sitti cimee. Allee sikkummaa gadi bu'ee booda immoo ol ka'u, hundi keessan dhalutne har'aa tiknooloojiin haa ijaaramu namuu. Ayyaayin fuulduratti malee duubattiin hafnu, guddina biyyaaf hundi haa bitamnu. Ayyaayin dhufeera beekumsa dabalu, Itoophiyaa koo dhaloota qaroominaan ijaaru. Fayyadamni kee hara haa ta'u, artificial intelligence humna kee haa ta'u. Mala ejentii fayyadami, Itiyoophiyaan ayyaa inistituut gudni qaroominaa. Saffisni keenya gara fuulduratti, sagalee teknooloojii wajjin saffisaa addunyaa.